Oromoo maal jette kan nama hamatu jeedalloodha kan hamatamu leencaa jette. A very low self esteem. Hogguu if gaafatte ati meeqa? Gatiin tee meeqa? Ashama harka fuunii hordoftoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa arraan tana deebinee dhufnee mata duree the magic of self esteeming. So detailii isaa baruudhaaf video kana hamma dhumatti daawwadhu. Video kanarratti wanni ati argattu nama fayyada jettee yaadde share godhi akkasumatti commentii haaluun irraanfatina commentoolee babbareedduu jennu videolee teenya dabarteerraa asirratti share isinii goona jidduutti turtii gaarii. Mata dureen teenya ta'arraa the magic of self esteem. Self esteeming yookaan ifitti amanamummaan ati qabdu maal fakkaatti? Ifitti amanamummaan eessaa dhufti? Ifitti amanamummaa dhabuun hoo eessaa dhufa waan jiru waliin laallaa. So the magic of self esteem jechuun maal jechuudha? What matters most is how you see yourself. Jiruu tantee keessatti, guddina kee keessatti, baha bu'ii tantee keessatti, waan jiruu irratti si qunnamu keessatti, akkaataa ati itti daleedu keessatti, barnoota akkaataa ati itti fuftu keessatti, maatii akka ati itti establish gootu keessatti, kana hunda keessatti wanni murteessaa. It is your self esteem. So self esteem jechuun maali? Bakka lamatti ilaala. Self esteeming bu'aan maal fida? Self esteeming bareedan yookaan high self esteeming wardiin mataa isaatti ifitti amanamummaa qabaachuudha. Garuu low self esteem fi better self esteem yookaan high self esteem itti gargar qoodama jechuudha. Ifitti amanamummaan kan kee guuni fi bu'ee maaltu itti aana? Maal fida? Jiruu tantee keessatti, dalagaa tee keessatti, barnoota kee keessatti, maatii tee keessatti, hawaasa kee keessatti ifitti amanamummaan kan kee bu'ee taanaan maal fida akkamiin mul'ata yoo jennu taate dura maalirraa jalqabna? Self esteem jechuun maal jechuudha? It's how you feel about yourself. Atiitu akkamitti if laalta jechuun akkamitti hogguu waa'ee keetii yaadatte maaltu sitti dhagahama? Kana definition isa self esteeming. So maajikiin isaa maali? Detailii waliin laala. So maal Henry Ford, what a man thinks of himself so he is ja. Waan namni tokko waa'ee ifii yaade san tahaadha jechuun nin danda'a yoo jette taate ni dandeessaa, hin danda'u yoo jettu taate hin dandeessuudha in general. So self esteeming tantee bu'uunsaa maal fida? Jiruu tantee keessatti maaltu calaqqisa gara hundaanuu jechuudha. Hogguu if gaafatte ati meeqa? Gatiin tee meeqa? Maaliif gatii ati fi kanniteetu jiruu tantee murteessa waan ta'eef. Gatiin tiyya qaaliidha jetta moo gatiin tiyya jiddu galeessa moo gatiin tiyya gabbuutuudha? Gatii tee siitu ol kaasaa siitu jiddu galeessa godhaa siitu gabbuusa. Nam tokkolleen gatii tantee murteessuu hin danda'u. Gatii tee kan murteessu si. Kadura dursoo low self esteeming akkamitti dhufaa? Dreamless hawaasa dream hin qabne yookaan hawaasa goolii hin qabne, hawaasa abjuu hin qabne tahataa jechuudha. Low performance hogguu dalagatti deemtu, hogguun fi barnootatti deemtu, bakka daleedu san keessatti kompiitaatara ta'uu hin dandeessu. Production kan kee yookaan productivity kan kee gabbuutuudha. Akkasumatti yoon fi low self esteeming wanni inni beekamuun kan biraa poor relationship nama wajjin haasoyituu relationship kan kee jechuun wal qunnamtiin tantee dadhabduudha. Poor characteristic amalli kan kee maal taha amala nama walii galuu hin dandeessu. You have different poor characteristic ni laalla bal'inaan. Kan biraa not believing in oneself. Ifitti amanamummaan qabdu akkasumatti nama biratti siin amantuu jechuudha. Detailii waliin laalla bal'inaan. Pointiin duraa dreamlessidha si godha. Ifitti amanamummaa dhabuun kan kee maal si godha? Akka ati abjuun qaban. Abjuu kan keetitti akka atiin amanne si godha. Kana jechuun maal jechuudha? Totally akka ati abjuun qabaanne si godha. Yookaan ammoo yoo abjuu qabaatee illee uummati xiqqashoodha hawwita malee waan gurguddoo ani nama bakka guddoo gahuu danda'u, ani nama waan guddaa dalaguu danda'u jettee sarartee lafaa hin kaatu. Maaliif? Self esteem ati qabdu maal waan taateef ifitti amanamummaan ati qabdu bu'aa waan ta'eef. Akkasumatti jiruun tantee waan jiru akkam jiraata? Jiruu boring tahee jiraata. Amata 20 jiraatte, amata 30 jiraatte, amata 40 jiraatte, numa jiraatte malee waan takkan goone. Seenaan ati dalagan jirtu, seenaan ati dalaguu deemtu sin jirtu, baha bu'iin ati dalagaa jirtu hin jirtu. Life is boring for you. Maaliif? Self esteeming kan kee waan maal ta'eef bu'aa waan ta'eef ifitti amanamummaa waan hin qabneef jechuudha. Pointiin duraa sani. Pointiin lammaffaadha jiruu ta'e keessatti ni daleeda malee
milkoytu low performance milkoytu jechuun maal jechuudha aboo mucaan kun numa leffaa ganama ka'ee numa leffaa humaan harkatu waa'ee ifitti amanamummaa kan keetu deebisee calaqqisa dalagaa ta'e irratti ifitti amanamummaa kan keetu barnoota kee irratti calaqqisa deebee ni dubbista garuu keessatti maal jetta badhaabaluutu jira tokko faaboo hin danda'u jetta waa'ee ifitti amanamummaan kan kee gabbuutu waan taateef so performansiin kan kee puuriidhaa jechuudha kana jechuun maal jechuudha guma hundaa'u dhiibbaa barbaadda badhaasa barbaadda akka namni konfirmi si godhu barbaadda externally driven dha guma hundaa'u keessa hankeetii kaka'umsan qabdu jechuun maal jechuudha ganama lafaa kaatee hoppiidhan kanan godha saniin godha karooran qabdu waliin jennee so externally driven dha jechuudha guma hundaa'u ati gootu reactive dha malee proactive miti jechuun maal jechuudha hogguuni fi rakkinni dhufe rakkina saniif dhiiroo maaliin godha jettee yaadda jiruun qaaloote jiruu qaaloo saniif dhiiroo maaliin godha jettee teessee cinqamta malee akka jiruun qaalooytuuf dura ahead teessee tilmaammattee itti dalagaan jirtu so you are always responsii kennaa deemtaa jechuudha hogguma hundaa'u waan xiqqoo qabuutti masmaal contented namni self esteem isaa guddaa hin ta'in yookaan namni self esteem hin qabne low self esteem maal fida waan xiqqoo qabduuni lakki jechuun waan guddoon hin yaaddu waan gurguddoo dalagaa guddoo dalaguu gireedii guddaa fidu okay environmentii keessa jirtu keessatti waan guddoo dalaguu influensii bareedaa qabaachuu hawaasa kan keessatti tasuma yaaddu so you are fine with what you have deemtee dalagaa takka qabda dalagaa saniin abqaqqaatee bakka maallaqa kana laal xiqqeessitee lak naaga mana kutaa tokko keessa jiraatunis naaga jiruu tanarratti waan guddoo uumamuudhaaf akka dalagteen beektu maaliif you have a very low self-esteem. Self-esteem kan kee waan guddoo akka ati yaadduu sitin adaba dhuutaa sun ganda keenyaa miti akka nama siin jiru namaatu hin yaadini akka namni siin jirutti yaaddaa jechuudha. So pointiin lammaffaadha low self-esteem consequences isaa kanaa jechuudha. Pointiin sadaffaadha poor relationship. Qunnamtiin ati nama wajjin qabdu qunnamtiin ati rabbii keetii wajjin qabdu qunnamtiin ati hawaasa keetii wajjin qabdu qunnamtiin ati maatii keetii wajjin qabdu hundinuu is a poor maaliif hogguma hundaa'u nama dalagaa dalaguu yoo argite hin quddituuf competitionaa yaadda hogguma hundaa'u nama kana rabbii godhee fi anillee rabbiin naa godha maaliif ifitti amanamummaan kan kee waan gabbuutuu taateef namoota waan takka argan hogguma hundaa'uun akka negatiivitti ilaalta ni baqatta irraa dheessita khabiraa hogguma hundaa hogguunii fi waan takka godhuudhaa deemtu materialistikiidha jechuun bari isaan warra waa qabani isaan yoom nu dubbisuu dhaqqaban nuti wayii hiriyaa teenya wayii hiriyaa isaaniiti I mean always hogguma hundaa afaan kan kee keessaa wanni ba'u vocabulariin ati fayyadamtu well qabeenya kun bara guyyaa keessaa dhufe wanni takka garuu wanni hundi keenya tokko waliin qabnu maali nama so nama wajjin hogguma hundaa'u quudhitee fi nama kana rabbii godhee fi dalagee arkatee dalagee even yooni fi barataan si wajjin baratu tokkoffaa bahee ati jechuun barataa si taate inni barataa taate dalagee laffa'ee ifitti amanee fiden jettu rabbii godhee fidis nuti warra sanii miti rabbiitu akkana nu godhe no way akkasii miti so anyways poor low self esteem kana fidaa jechuudha wrong value dogoggortuu taate jechuun nama guddaa tokko nama guddaa ta'eef kabajuu qabda malee qabaataa ta'eef kabajuu hin qabdu yeroo ammaa kana keessatti vaaliuun teenya waan dogoggortuu taateef akka jirutti generation keenya kun keessattuu hawaasa self esteem isaa gabbu'e waan taaneef maali wanni jiruu teenya keessatti calaqqisuu hajjettan taate nama tokko wal barruun yookaan nama tokko hatti dhiyaannuuf warra barbaanneeti malee nama ta'uu isaatiif guddaa keenyan kabajnu beekaa keenyan kabajnu okay xiqqaa keenya hoo maal hin godhu hin kunu nasiinu ma hundi keenya wal qixa jechuudha so this is wanni calaqqisu hawaasa self esteem isaa gabbu'aa keessatti kanaa calaqqisa hawaasa materialistic ta'e hawaasa qabeenyaan yookaan barnoota keetiin yookaan waan ati guyyaa keessaa acquire gooteen siyaamuu jechuudha so hogguma hundaa'u nama kana devalue godhu jechuun dhiisinurraa kuni faayidaan qabu namni faayidaan qabne hin jiru ammoo bakka atiif hin kennin namni siin kennu bakka atiif hin kennin namarraa hin eegin namni si kennuu hin danda'u ifitti amanamummaa kan kee maal godhuu qabda cimsuu qabda pointiin afuraffaadha warroonni ifitti amanamummaa hin qabne yookaan ifitti amanamummaan dhabuun maal fidaa poor character jechuun maal jechuudha value teenya yookaan eenyummaa teenya yookaan safuu teenyan hin qabnu harka safuu teenyan maal daleena opposite isaa daleena irreeduun gosii barataadha nama hamata Oromoon maal jette kan nama hamatu jeedalloodha
خن همة مولين جاجد سنيفو نمني سلف استيمين سا بوتي جدلو جوجودا يفهمنا قول هذا هاي سلف استيمي كبانا نتلينج مالي نما همة تايتي بر إنبين ونتخليس إيسا بكيني رادو فين بين بكياتي رادو فتي قدنا خن كي مرتسيتو بكياتي تدلتي قدنا خن كي مرتسيتو وروني أرى قدتان خنا مي مكاساني ددا الدنيا رتي أمني خم بايدة تكا هو الرماتين ساقر هي كمته والهي خني هذا في أبانسا خررتي قدت الردون ساني even homeless وروتا منن قبل وروتا خرر برندر خاء الرانتنا صدرك قدو رجع مالف self esteem إني في كابو إني ما ساعة خلصتي نقول دوا في الهيد في إنتاو مالي هذا قمندو أني خبر وتملي خليسا متجيات سو غوسيبي يوخان هنهمة تنامنهمة يروون كابو خبرات جلس هنا واني سنا جايب ساسا نتي مو غوتا كتا بر ابلو واني ني غودن بين وسين بر خلوكو غراتي دقالتا بر سودان دقيتي وانسن خد امن تيني وني نتن هاسو ينجيرو why because we are jealous نمني خون دلجيت ارسا خفلي واني سبر باجس هنداو خفلي بكتنا جاي جني ولي كودرا تيني مال غنا we are jealous of each other وال حسدنا تيني so self esteem خان كيوني في جبواتي خنا يجو وني أتيتين بيكم دو خان أملي ورا self esteem سابوه خبرة arrogant egoistic أنا مالي نمني نجرو أنا مالي نمني بيكون جرو أنا مالي نمني واق أبو سنجرو جد تتي هو جمهون داو بيه إيجون أفان خنيتي وانت exactly قالوا anyways نما بتشون humble هنتهين نما كبيه هنجراني نما أنوماتو عن داو قول أجيو خوريس هدو ده نبيتني خبرة corrupted environment واسي قولوا ده even فيسي لالوف يو أتي ديس فيسي لالو دف إسي يوم رفتنا لالتجا corruption يخون عندنا بايده يجون أتي ملاملتم ما أنتنا أولين جرت مال ناقولتي مال قداف نو أتي وني وانا ما قدو كبدو فوانني سواسي قدافي no way so generational ملاملتم مانغوتي مال يوتي يوني في self esteem سابواته يخان يفتح من ممان سابواته أنا شودا pointing شنفادا not believing in oneself إفتي أمانة مما دبو يتشون إفتي أمانتو أتي وانغو تورتي إفتي أمانتو إفتي أمانة فاميتي نمتي سنمانتو نموتا سبيرجرا نموتا سيجرجارن دلجاتك خاتي دلجيت قولوا ده في فتي أمانو هنكبدو نمتي سنمانتو خنا جتشون مال جتشون ده مالك سيكونسين سا الريسبونسبيليتات يتشون اتجافة مما هنفرد ماري في فتي أمانة مما هنكبدو اتجافة مما هنفرد even دلقوا متى تكشوا من خيستي سيخنم تيوخان برنوتو متي يوخان ديبارتمنتي خيست دليدو خيست even دلقوا متى انتي خيست قوني في برد دلقان انجرتو جان دابتي أساسين قوت مالي فواني في التأمانة ممان كابنيف responsibility تنتي ستين فكاتو نما براتي تقافة مما خنيد باري جرون كالي أجرت جروت أنا مالتو كالي ساجرة دابتي أساسين قوت واني في التأمانة ممان تنتي قتاتف مال قوت إساني بر إسابر بيابر ولا لابر حق ما هنداو هاركي خنك إيش جرا على جرا إفرّاجي كبار كاكب دتنا تأتيمد أما جرون تنتي كبان سير كان جرتو نما تيجي دربي حق ما هنداو مالف إفتامنا ممان خنك واني قتّه بجتودا خمبرا no taking risk دلقا هارج الكبو أما by the way يرو أما خن خيسة تجالني أجيب بني دلقا هارج الكبو نديركم يجون دلقا هارجون additional دلقا مالف يرون أما هالي أما خيسة جرو قويتي بيومون دتو أكما الدنيا تو جرون إذا أجرت يجرو إذا أدي امتحانات أتي مو بكتي سني في كوبا هركاك أبدو سني في كرسي هركاك أبدو سني وخان بوزيشن هركاك أبدو سني هركت جبي فدو مان كبو قالوا ساعات جتون بارت تايمي خان كتي توان برا دبل ودف ريسكي فردو دلقا وان سنة جاب ساديوة أنا نماتو في مان نانجي دلقا هارن جل كبو فدا نانجي دوبا هو إنجي دوبا مالتو سيرك جنانيني قرومو خاي حالي أما جرخون نما سودات سامال لكم أنا أركاك أبو خنا ويونين دبي ويجي يوم مالكم هارك خنا أركاك أبدو خنا أدبو خبر بعدو تاتي خامال لك بيران أركتون جي مالف جرون خنيتي فردودا يو خنيتي مالي فرتون دنديسو بيكم سيو يوني في أرسا خفلتي مالي فرتون دنديسو كابينيا يوني في خفلتي مالي فرتون دنديسو باستي فرد دكانا بنتيتي وغرغرتي سنين بودن فاليو خنيتي بودن فرد جرو الدنيا تي أصوني في هنكني واني أتفرد تاسو منجر even dictionary أفان إنجليزي فاقستي ولا التن worky جرامتي سنين بودا ما أنتو جرا success أجرا worky في success ني dictionary أفرتي والدك أوكي مالف worky تدور مالي success ني بودا أتي قدتشو بربادتانن risky فلتشو لكبت يوخان
well naatahu baatus yaaluu dhaqabda jechuudha osuma yaal aboodii si ambareeroo dhibbata kam yaalee naan jaanam tokko dhufee guuni fin jechuun dhufanii nabira waan gaafata yeroo dhibba yaalte haa maal faa yaalte jetiin gaafadha guuni maal faa yaalte ati seeroo dhibba yaalte miti haa maal faa dhaqootu naa kada bitu ati sinni tabatta yeroo dhibba maaltu haa meeroo meeqa yaalte yeroo ati yeroo xiqqaate yeroo waan diidam yaalee naan jaa haa waan diidam san kootu naa kada hin yaal ati ni tabatta duboo yeroo yaalii meeqa goote dhugatti dhugaa sanatti gaffinne edaa inni sammuun yaale malee qaaman yaale yuusi maaliif ifitti amanamummaa hun qabu osuma ganaa taa'uu dadhabe faatii kiitee jechuudha so riskii fudhattu malee guddachuu hin dandeessu anyhow kana ifitti amanamummaa namni hin qabne riskii hin fudhatu jechuudha khabiraa waan kun hundinuu walitti dabalame low performance yookaan low self esteem kan kee kana hunda fidee maal godhaa biitiin ande waa takka hin qabdu osoo qabeenya hin qabdu ati osoonii fi beekumsa hin qabdu osoonii fi dandeettiin sibira jirtu dandeettii tanteessan ijattiin arkitu hin qabdu aluma laalta guma hundaa'u isaantu qaba isaantu beeka isaantu maarree isaantu baru akkana nu godhe jettee guma hundaa'u quba kan kee alatti dhaattaa jechuudha so kana hundaa'u yoonii fi kan jijjiiruu barbaannu taate maal jijjiiruu qabna ilaalcha keenya jijjiiruu qabna maaliif ilaalcha keenyatu kana hundaa'u murteessaa waan ta'eef ilaalcha keenya garuu jijjiiruudhaaf maal jijjiiruu qabna dura environmentii fi mudata si mudate yookaan muuxannoo ati qabduu fi barnoota ati kaleessa fudhatteetu walirra shalagamee eenyummaa tantee tarraa yookaan ifitti amanamummaa tantee tana gabbuuse ifitti amanamummaan tantee akka gabbuutu hagoode ilaalcha ati jiruuf qabdu ilaalcha ati ifiif qabdu haasawa ati fi wajjin haasoytu haasawa namaa wajjin haasoytu haasawa bar ani bar khuni maalin godha gaa khuni carraaqiyya maalin godha nasiiba khiyya maalin godha kajettu waan ati fi waliin haasoytee negatiivi ati fi waliin haasoytu santu kuni carraaqeeti maayin tantee tana siinjee environmentiin khankee mana keenya keessatti maal haasoyin wanni mana keessatti haasoyin wanni maatii teenya wajjin haasoyin wannoonni bakka dalagatti haasoyin saahiboota keenya wajjin maal haasoyin oguuni fi wal arkine kun hundinuu self esteem khankee haalan murteessa maaliif waan haasoy waan warri waaree haasoy ijoollee waan warri waarii haasoy ijoollee waaree haasoy tijaani so if eega kana hundaatu production khankee maal godhaa deema impactii godhaa deema waan ta'eef mudannaan khankee khaleessa mana barnootatti ati yoo kufte guma hundaa'u kufaati yaadda so success or failure maali mudaati waan khaleessa si mudateetu ar'aan tan reaction khankee yookaan action khankee murteessa akkasumatti mana barnootaatti miidiyaan keenya kun hundinuu waan nuti yaannuu fi self esteem keenya irratti haalan dalagaa jechuudha self esteem keenya yoo kan guddisuu barbaannu taate maal godhuu qabna viidiyoo itti aanutti akka gaariitti bal'inaan dhufna akkamiin ifitti amanamummaa keenya guddisna akkamiin ifitti amanamummaa keenya dabalataa deemna viidiyoo itti aanutti kottaa nu laalaa nagaan naatu ragaa horaa bulaa galatooma